Mohammad jedhama. Hojjataa misooma baadiyyaa ganda bucha qeenxaraati. Haalduraan qophii maasii kan qonna qamadiitiif ta'u akkamitti akka raawwatamu, maal akka barbaachisu, yeroo kamitti maaltu akka raawwatamu, qonna keessatti maaltu maal ta'uu akka qabu qotee bulaa keenya adda duree ganda keenyaa tokko Abubakar Abdii nama jedhamu wajjin wal bira geenye. Haala itti raawwii isaa muuxannoo qaban irraa akka nu qoodan wajjin bira geenye irraa hubannaa nu hordoftan. Nagaa bultanii. Naguma akkam. Akkam jirti. Fayyaa akkam jirti. Fayyaadha. Nagaa. Naguma akkam. Fayyuma akkam. Fayyaa. Akkam nagaa. Naatiin nagaa. Fayyaa jirtu. Akkam kun. Nagaa. Fayyuma. Bareeda kun. Si as kennadha. Akkam. Akkam jirta. Fayyaa jirtu kottu. Hin qonna maali isin illeen. Eeshi akkam re. Naguma abi. Nagaa akkam. Fayyaa jirtu. Fayyaa. Akkam jirta. Aari. Dhiifama hojiirrallee isin dhaabni har'a bakka kanatti haala qophii maasii qamadii irratti muuxannoo keessan akka nu qoodaniif barbaanneeti bakka kana ka dhufu. Omar rakkoon hin jiru waan jiru waa'ee muuxannoo ibsuu danda'a. Haala qophii maasii qamadii nu ibsuu keessaniif eeyyamamaa ta'uu keessaniif galatoomaa jecha amma jalqaba kanatti fufuudhaan dura maqaa keessanii fi ganda keessan zoonii akkasuma galees nu ibsitanii gara sagantaa keenyaatti hoceene bareeda jedheeti. Ayyee maqaan koo Abubakar Abdii jedhama. Godina Arsii Lixaa Aana Gada Basaasa Ganda Buchoo Qeenxara Ziyoonii Lammaffaa Garee Haroo Bal'oo keessa jedhama. Yoo adda dureedha. Muuxannoo barbaadameef ibsuu nan danda'a. Yeroon kun yeroo qophii maasii itti raawwatu ta'uu isaati. Facaasaanillee dhiyaachuu isaa argineerra ammoo dhufnullee qonnarra jirtanii maasii kana hoo maaliif qopheessaa jirtu? Maasaan kun hektaara tokko qamadiidhaaf qopheessee qotee jira. Baay'ee gaariidha. Amma qamadiidhaaf akka maasaa kana qopheessaa jirtan nu ibsitaniirtu. Maasaa biraa hoo qabdanii ka oomisha biraa irratti oomishuu dandeettan qopheeffattan qabdanii? Ayyee gaariidha. Maasaa kana illee maasaa biraa nan qaba. Kanuma qabdan keessaa kana akka qamadiidhaaf qopheessitan maaliif qamadiidhaaf qopheessuuf murteeffattan kana? Maasii kana wanni ani itti filachuu danda'eef qonna qamadiitiif itti filachuu danda'eef bar engadda midhaan dheedhii baaqela irraa galche. Kan baaqela irraa galchisan kan qamadiin qara duraan hin qotame sun qamadiin waan ittiin deebineef isa kana qamadiidhaaf naagaa jedhee filadhee jira. Gaariidha. Akkaataa itti nu ibsitanii fi haalli ulaagaa ittiin filannoo maasii keessanii. Amma maasii kana marsaa meeqa qottanii isuma dhaantanii marsaa jalqaba gaafa jalqaba qonna jalqabdan yoom irraa eegaltan? Gaafii gaarii na gaafattee gaafii qophii qonna kiyyaatiif yeroo itti qotu akkuma oomisha irraa galcheen jalqaba isaa maasii koo gara galcheetiin qota. Wanni maasii koo akka oomisha irraan galcheen wanni gara galchee qotuuf tokko bu'aa sadiiwwan qaba. Bu'aan sadiiwwan sun maaliidha yoo jenne tokko galaba yoo sanii waliin gara galcheetiin jedhe jalatti biyyoo akka kompoostitti taa'a waan ta'eef haala gaarii na qarqaara. Deebi'ee dammoo aramaa to'achuufis na qarqaara. Deebi'ee dammoo bishaan yeroo lafti qotamee wanna jenne irra waan yaa'uuf yoo akkanatti dammoo gizee kana gargalchee qote bishaan illee gaseena jechaadha maasaa kana keessatti. Akkaataa itti nu ibsitan baay'ee gaariidha. Waan isin nu ibsitan irratti dammoo dabalataan oomishtummaa isaallee ni dabala sirriidha akkaataa isin kam isin jettan irratti. Haala oomisha waan akkaataa itti ooftan kana keessatti marsaa meeqa qottanii qopheessan maasaa kana facaasadhaaf? Gaafii qonnaa marsaa meeqa qotta jettanii na gaafattaniif. Haalli qonni qotee bulaan itti qotu si'a lamallee kan itti qotu jira, si'a afurillee kan itti qotu jira, si'a shanillee kan qotee facaasu jira. Ani kana keessa si'a afur qoteetiin kan itti fayyadamu. Akkaataa marsaa meeqa akka qottan naa ibsitanii jirtanii garuu jidduu kana keessatti yeroo naa ibsitan haala qotee bulaa jidduutti garaagarummaan akka jiruu fi qotee bulaan tokko shanillee qotuu akka danda'u, kuun immoo lamallee qotuu akka danda'u, kuun afur akka qotuu danda'uu fi isin jidduu galeessatti afur qotaa jettaniirtan. Sababiin garaagarummaa qotee bulaan kun lafa isaa akkaataa itti qotu garaagara ta'uuf maali? Ganduma tokko keessa odoo jiran. Ayyee gaariidha. Akkuma amma siin jedhe garaagarummaan qonna kana kan jalqabuuf maaliidha jennee yoo laalle warroonni rakkina qabeenyaa qaban fakkeenyaaf yoo jennee ittiin jenne akka harka qal'eeyyii waan itti fayyadamu qaban yookiin qotillee ergifatanii qotuudhaan
si'a lama qotani si'a biraawaan itti deebisan waan dhabaniif rakkina kanaafi adda ta'a. Inni lammata jiddu galeessa laallee kan jenneet hin jennu qonni gizee oomisha keenya irraa galchine dursinee garagalchuu qabudha. Qonni woonni lafti keenya bilchaatuu diduuf. Isa kanaan rakkoon kun dhufuu danda'a. Deebi'amee dammoo erga irratti qotuudha. Biyyeen akka bu'u, biyyee akka bu'u taasisuudha. Biyyee akka bu'u taasisuu dhabuun erga irra qotuu dhabuun rakkoo kanaaf nu saaxila jechaadha. Qonna garaagarumtii qonnaa qotee bulaa keenya keessatti mul'isa jechaadha. Inni biraa itti aansee tokko meeshaa keenya kan ittiin oomishnu kaadaa keenyarraa marashaa irraa ka'aa, wogala irraa ka'aa, dhiitataa, nooyee irraa ka'aa, nooyeen isaa sun akkamiin lafa waraana wanni jedhu san nooyee san laaluu qabaa. Digareen isaa dursee saantii 20 qal'aadhaan qotuu qaba. Marashaa isaa tumsiisee lafa waraanuu qaba. Isa kanaan garaagarumtii fiduu danda'a. Namni marashaa tutumaadhaan lafa yoo qote lafa waraanuu biyyeen hin bu'u jechaadha. Isa kanaan garaagarumtii qaba. Itti deebi'ee qonna sadaffaa irratti digaree 30 saantii taatu yookiin bal'inni isii jiru jechaadha. Isaa yoo qote biyyeen bu'ee oomisha gaarii argachuu dandeenya. Kana yoo hin taasifne oomishni gaarii argachuu hin dandeenyu jechaadha. Baay'ee gaariidha. Akkaataan itti nu ibsitan haala nama quubsuun namoonni shanqotan keessumaa'uu haala hojii keessatti akkaataa meeshaalee guuttachuu dadhabuutiin lafa walitti erga irratti qotuu dadhabuudhaan akka jedhu walii nu galcha sirriidha. Kun immoo warri harka rakkataan kun kan amma qotiyyoo dhabee ergifatee maal jedhu kunniin haala kamiin ol siqee akkaataa marsaa filaa afur akka qotee bulaan sirriitti lafti bullaa kana qotachuu akkamitti danda'a jettanii yaaddan isin? Namoonni kunniin haala kamitti oomishaaf oomishtummaa dabaluu qabanii rakkoo kana jalaa akkamitti ba'uu danda'anii wanni jedhamee amma na gaafate yaa'u gaariidha. Akka aadaa Oromootitti wal qarqaaruun jira. Wal qarqaaruun nama qotilee qabu ollaa ofii kadhatanii ittiin qotatu jira. Deebi'anii dammoo daboo baafachuun jira. Daboo gaafatanii aadaa biyya keenyaati. Walii ba'anii lafa ofiisan bilcheessee haala gaariidhaan oomisha gaarii irraa argachuu danda'a. Deebi'ee dammoo carraawwan mootummaan uumanitu jira. Akka liqii waalqoo wantoota adda addaatiin kana yoo fayyadameetiin jedhe lafa isaa bulleessee haala gaariin oomisha irraa argachuun dirqama isaa waan ta'eef kanaaf fayyadamee rakkoo kana jalaa hin baha jedheetiin ani hubadhu akka qotee bulaa tokkootitti. Ibsitan yeroo jalqabarraa na ibsitan sanatti haala qophii maasii keessatti garaagarummaan qotee bulaa jidduu akka jiru bullaa'insa lafa maasii qamadiif qophaa'u kana keessatti kana ibsitan. Akkaatuma saniin fakkeenyaaf qotee bulaan yeroo qotu haala irga irratti afaan irratti ija irratti qotuudhaan bulleeffata maasaa isaa jettaniirtan. Haala san amma qabatamatti qotiyyoo kanaan natti agarsiisuu dandeettani? Yan isinitti agarsiisuu danda'a. Akkuma amma argitan kana afaa irratti yoo qotanii akkanatti biyyeen jiga oomisha gaarii ta'a. Yoo akkanatti afaa irratti qabaniin qotini lafti suqqaa godhata jechaadha. Suqqaa kan argitu akkuma duratti jennutti maasii ollaa keenyaatitti kan keessa jiru jechaadha. Suqqaan kun amma waan bullaa'ee qotaminiif suqqaa kana godhate jechaadha. Suqqaa kana kun yoo argitan suqqaan kun ammoo oomishaaf oomisha awwaala jechaadha. Oomisha awwaala qamadii isa jala bu'e hin biqilu. Kana waan ta'eef waan sirriitti afaan irratti qotamee hin bullaa'iniif rakkoo kana jira. Qonna jalqabaa akkaataa oomisha bara darbee irraa hammeen jalqabna jettaniirtanii qonna itti aanu haga marsaa afurii akka qottannu ibsataniirtan garaagarummaa guyyaa ka jidduu kana jiru marsaa qonna duraa yaadaa jalqaba qottanii isarraan marsaa lammaffaa sadaffaa farfaffaa guyyaa hagam garaagarummaa guyyaa hagamiitiin adda fageessanii qottanii facaasadhaaf qopheeffattan lafa kan. Akkuma duratti kaasee dubbadhe irratti qonna yeroo oomisha irraa galchuu garagalchaa jedhee jira. Achi asitti qonnoota jidduu qonnaa jiru yoo diqqaate bulii 7 jidduutti yookiin bulii 21 jidduutti qonna jechaadha. Eega kana garaagarumtii kanaan haala kanaan qoteetiin jedhe maaltu itti aana facaasaadha. Yeroo facaasaa kennaa dhiboonu roobni akka lafa ga'een rooba saniif fayyadamne facaasaa kenna facaasna jechaadha. Dhaamsi qotee bulaa kennaa fi dabarsuu kanarratti yaa'u qophii lafaa irraa wal qabate. Qophii lafa irraa kaafnee wanti qotee bulaa dabarsuu qabu tokko maasii ofii qophii irraa kaasee maasii ofii qopheeffachuu qaba. Maasii kamtu sanyii gaarii naa kenna? Kamtu yoo akkamitti facaase bu'aa irraa argadha waan jedhu irraa
qote bulan kenna uf qopesu qaba lammata deviatin masi tokko irratti sanyi wol fakkatu facasu dabuda isa kana akkanatti qabachu qabani deviani demmo qonna yeroodan akkuma umisha ragalchanin garagalchuda bu'aa inni qabu duratti wolini haasa'a turre waan ta'eef qote bulan kenna kana qabachu qaba ammas devie lafa ufi seeraan bulleese irra deddeebie hamma tokko haga si'a afuri qotu qaba yoo qotu kana afaa irratti yookiin erga irratti biyyeen akka bu'u taasisuu qaba kana yoo godhe qotee bulaan keenna faayidaa oomisha irraa argatu daraniin argata jedheeti waan yaaduuf qotee bulaan keenna kana qabateetiin kanaan akka ce'uu danda'uu fi akka nyaata ofiis danda'e gabaaf akka dhiyeessuu danda'u dhaamsa koo dabarsaafi. Galatooma ulfaadhaa. Ayyee galatooma. Oomisha gaarii isin dhaabuna. Isinis galatooma. Egaa akkuma argitan Abubakar Abdiitiin galatoomaa jenna maasii isaanii irratti yeroo aarsaa godhanii qotilee isaanii akkanatti silaa yeroo dheeraa kan hojjechuu danda'an aarsaa godhuudhaaf baay'ee galatoomaa jennaanii dhumarratti dhaamsi isiniif qabnu immoo akkaatuma muuxannoo guyyaa har'aa asirraa argitan kanaan namni hunduu muuxannoo kana qabatee gale oomishaa fi oomishtummaa isaa qophii maasii jalqabarraa ka'ee akkamitti deemee maalidhaan yeroo kam qotee maal fayyadamee oomisha isaa dabaluu akka danda'uu fi wabii midhaan nyaataa sadarkaa maatii isaatti mirkaneeffate gabaadhaaf oomishuu akka danda'u dhaamsa koo dabarsaa galatooma.